Tibban godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti hidhattoota waraana bilisummaa Oromooti kan jedhaman 160 kan ta'an mootummaatti harka kennachuun isaanii ibsamee jira. Isaan kunneen akkamiin harka kennatan garam deemu hireen isaanii maal ta'a kan jedhu bulchaa godinichaa obbo Mirreessaa Fiixee gaafanneera. Balballi nagaan mootummaa naannoo Oromiyaas mootummaa federaalaas banee yeroo kamiyyuu banaadha. Haaluma kanaan godina keenya keessatti qaamni rakkoo kana uumuu garee ABO shanitti dabalamanii rakkoo uumaa kan jiran ni jiru. Karaa biraatiin faannoo afaan Amaariffaa dubbattus godina keenya keessa ni sochooti. Dargaggoonni ABO shanitti dabalamanii rakkoo uumaa jiran guyyaa guyyaatti ni galu. Kaleessa kan ta'e namoota baay'eetu wal faana galee hidhattoonni 57 kaleessa yeroo tokkotti wal faana karaa nagaa filatanii galanii ergasiis galgalas namni 6 dabalamee jira. Walii galamma kaleessuma kan gale nama 63 kan karaa nagaa filatee galee jechuudha. Waa gurguddaa sadiitu gahee guddaa qabata. Inni jalqabaa uummata godina Horroo Guduruu Wallaggaati. Uummata abbootii harmootiin nagaa buusuudhaatiif dhiibbaa guddaa godhanii jiranii mootummaan immoo karaa nagaa warra galanii fi daandii guddaa saaqeetu jira. Kana keessatti warri galuu murteessanis gahee qabu. Kanaaf wanni kun sadan walitti dhufee daandii nagaa sanaatii fi gahee guddaa taphatee jira jechuudha. Guyyaa guyyaatti namni 10, namni 5, namni 6 akka kennaa oola. Waliigala ji'oota darban kana keessatti gara nama 160 wayii gashinee sakaleessaa malee. Eessa dhaqu warri kun erga harka kennatanii garam geeffamu? Daandii dogoggoraarra turan sana toora daandii sirra bu'anii karaa qabsaa'uu danda'an. Karaa nagaa waan isaanitti fakkaate qabsaa'uu akka danda'an garuu immoo kan heera mootummaa bu'uura godhatanii qabsaa'uu akka danda'an karaa nagaatiin. Ilaalchi dogoggoraa kan biyya keenya nagaa buusuuf kan biyya keenya misooma tuusuusu daandii kamtu rakkoo qabaa kan jedhu sana mareen hin gaggeeffama irratti walii galamaa jechuudha. Leenjii kanaatiif wadmoo namni waan ta'uu barbaadu fi murteeffata. Hojjetaa mootummaatii yoo ta'e hojii mootummaa isaatti deebi'uu danda'a. Barataa yoo ta'e mana barumsaa isaatti deebi'uu danda'a. Qonnaan bulaa yoo ta'e qotee bulaa isaatti deebi'uu danda'a. Kan immoo hojii dhabaadha yoo ta'e immoo carraa hojii uumamee karaa inni hojiitti galu uumamaa jechuudha. Jarri kunis carraa kanatu kennamaafi jechuudha. Hidhattoota waraana bilisummaa Oromooti jedhamanii mootummaatti kan harka kennatan kun dhuguma ajaja marroo dirribaa jala warra jiran immoo garee biraati. Gorsaa olaanaa ajajaa ABO kan ta'an obbo Jireenyaa Guddataa dhimma kanarratti BBC'n gaafateera. Jarri kun loltoota keenya miti. Loltoota keenya jechuun loltoota waraana bilisummaa Oromoo ka jennu waraana bilisummaa ka dirreerraa falmaa gaggeessu ka hooggana qabu. Ka sagantaa qabu, ka kaayyoo qabu, ka galma qabu sanaa jechuudha. Sanammoo waraanni bilisummaa Oromoo har'a dirree jiru ajajaansaa jaal gartee marroo dirribaa itti aanaan ajajaasaa jaal Gammachuu Abbooyyee ka koree raawwachiistuu qabu ka gartee miseensa gumii sabaa ka zooniilee 8 jalatti hammatame. Zooniileen 8 kun immoo ajajaa mataa isaanii qabani akkasumas koree mataa isaanii qaban. Isaan jalatti immoo kutaan waraanaa jiru, birgeediin jiru. Cibraan jiru, Buttaan jiru. Akka kanaan tartiibaan amma taakkiyaatti yookiin amma sagleetti deemaa jechuudha. Yeroo adda addaatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo moggaafatanii gartee bosona keessa jiranii jechuudha. Warra akkasii kan mootummaan bobbaasullee ni jira. Ammoo gartee ka waa butatee deemus ni jira. Caasaa keessaas gartee gaafa abboommiin itti dhuftu abboommii baqatee achi bahetu jira jechuudha. Kanaaf jaalii addeessaa jaarmiyaan ABO yookiin waraanni bilisummaa Oromoo ajajaan ol'aanaa quban qabu hin beeku jechuudha. Waraana keenya miti jechuudha. Lakkoofsi isaaniis amma kana miti. Dhageenya irraa eenyu waliin akka turan naannoo kam akka sosso'aa turan waan isaan hojjechaa turan ka galan ka kanaa gadii akka ta'etti 30 keessa akka ta'etti qabna jechuudha. Ammoo waraana keenya illee miti. Waraanni keenya quba qaba. Eenyufa akka ta'an gartee fakkadaan yeroo darbe galee jedhamee amma immoo kanatu galee jedhamaa boru sanbiraa jedhamaa. Ajandaadhuma waan akkasii waraanni bilisummaa Oromoo suuta galaa jira. Isa jedhu mataa namaa keessa kaa'uudhaaf kataate malee kama gartee ofumaa kukkutanii goggodhanii kan duras quunnamanii gartee waliin sosso'aa turanidha akkas godhuu jechuudha. Gaafa gartee dirreen itti dhiphattus saamicha gaggeessan waan akkasii keessaas akka qooda fudhachuun isaanii baasne gaafa rakkatan gara sanaas deemanii jechuudha. Kanaafuu quba qaba waraanni keenya eenyufa akka ta'an maal akka hojiin isaanii maal akka taate amma danda'e uummatarraa ittisuudhaaf tattaafachuu ture. Amma immoo gaafa akka sanaa gaafa galanii akka tokko
siigale. Godinni Horroo Guduruu Wallaggaa godinaalee Wallaggaa arfan keessaati kan sochii hidhattoota waggoota 5-6 kana hedduu miidhaman keessaati isaan tokko. Namoonni nagaa hedduun ajjeefamanii jiru. Qabeenyi isaanii saamamee jira. Akkasumas sochii hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo qofa osoo hin taane humnoota nageenyaa mootummaan bobbaasuu dabalatee hidhattoonni faannoo hedduunis godina kana keessa socho'aa akka turan ibsama. Keessumaa aanaaleen 3 hedduu miidhamaniiru. Aanaa Abee Dongoroo, aanaa Jaardagaa Jaartee fi aanaa Amuroo akka ta'es ibsamee jira. Namoonni kumaatamaan lakkaa'amanis qe'ee isaanii irraa buqqa'anii ture. Kana keessatti immoo mootummaan amma opereeshiniin gaggeessaa jiru, hojiin hojjechaa jiru gandoota kanarratti jechuudha. Yeroo darbe yeroo uummati buqqa'us faannoon kun humna waloo mootummaa naannoo Oromiyaa faana qabilinni walitti bu'e uummati wareeree baqatu miidhamee jira. Uummatis wareegamee jira. Caasaan keenya hoogganaa poolisii achi jiru faana dabalatee wareegamee jira. Dinnis wareegamee jira. Kana keessatti uummati nagaanis rukutamee jira. Kana keessatti uummanni dammaqee ganda sanarraa buqqa'ee ture. Kuni fulbaanaa tokko dura Paagumee keessadha. Nus buqqaatii kana tasgabbeessuudhaatiif uummata kana jajjabeessuudhaatiif kana dabalatee naannoo kana ganda kana deemee naannoo sana tureen jira jechuudha. Uummata kana mariisifnee nagaaf tasgabbiisaa kan mirkaneessu humna gahaa naannoo sanatti ramannee uummati kun torbee tokko keessatti akka inni keessaatti deebi'u goone jechuudha. Akka inni keessaatti deebi'u goone keessaatti deebifneetu amma gargaarsa barbaachisu godhaatii jirra. Kanaaf akka walii galaatti amma naannoo finxaalessi jiru kanarratti finxaalessi afaan Amaaraa dubbattu jirtu keessattis opereeshiniin seeraan gaggeeffamaatii jira. Naannoo Shanee kanarrattis Shanee fi faannoo kan garaagarummaa godhu amma naannoo Shaneetti nagaadhaan galuu filachuun bal'inaan mul'achaa jira. Naannoo faannootti kun mul'achaa jiru irratti hojjetamaa jira. Hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu hojjetamaa jira jechuudha. Raayyaa biyyaa fi humna waloo naannoo Oromiyaa dabalatee. Uummanni qeerraa buqqa'eeru yeroo adda addaa ture waggaa tokko dura. Waliigala meeqa ta'a amma gargaarsa kan barbaadu yookaan kan buqqa'ee hafeeru jira qe'eetti kan hin deebine? Jira uummati. Hagam ta'u? Kan qeerra jiru amma uummati baay'een isaa qeerra jiraatu qeerra jiraateeyyuu buqqa'ee qabeenyi isaa kan manca'e waan jiruu fi gargaarsa kan barbaadu jira amma kan hoomaa gaaleessaa jennu kun gara abbaa warraa 1,320 qe'ee isaatti deebi'ee jira garuu waan nyaatuuf waan uffatuun barbaada isaan kun amma gargaaramaa jiru jechuudha. Bakkeewwan biroo jiru? Jaarteerra jiru. Jaarteerra akkuma kana gara abbaa warraa 510 sababa nageenyaaf osoo hin taane isaanii sababa iddoon jireenya isaanii sun mijachuu fi didee fi isaan kunis gargaaramaa jira garuu amma bakka qubsumaa qopheessinee qubachiisuuf qophii xumuraa jira. Bara 2018 dubbiiwwan godina Horroo Guduruu kana keessaa kan jalqabe. Addi Bilisummaa Oromoo Eertiraarraatii gara biyyaatti gaafa gale waraana isaa qabatee gale. Kaan leenjii mootummaan qopheesse keessa galan. Kaan ammoo deebi'anii gara bosonaatti akka galantu himama. Yeroo sana ture Faqqadaa Abdiisaas miseensa ABO kan ture godina Horroo Guduruu keessatti gara qabsoo hidhannoo kanatti makamuusaa kan beeksise. Ergasii yeroo dheeraatiif bosona keessa hidhatee socho'aa ture jechuudha. Hidhattoota adda addaas leenjisaa fi hoogganaa tureera. Haa ta'u malee isaa fi Marroo Dirribaa gidduu wal dhabdeen akka ture ni beekama. Yeroo sirraa jalqabee gareen tokko ajaja Marroo Dirribaa kan fudhatuu fi caasaasaa jala kan jiru kaan ammoo garee Faqqadaa Abdiisaa jala kan jiru ta'uun godina Horroo Guduruu kana keessa socho'aa turan. Isaatiin alas nama Moosisaa jedhamu jalatti gurmaa'uun kan socho'aa tures akka jiru ni amanama. Isaan ammayyuu hidhatanii godinuma kana keessatti akka hafanii jiran obbo Jireenyaa Guddataa ibsaniiru. Amma garee Galee jedhamu kan hoogganee Galee immoo nama Yaaddessaa jedhamu akka ta'e ibsan. Yaaddessaan kun garee kana jalaatii cabee kan ba'e ofuma isaatiif socho'aa ture akka ta'es ibsaniiru obbo Jireenyaa Guddataa. Kanas ta'e sana godina Horroo Guduruu kana keessa gareen adda addaa qindaa'ee hidhatee socho'u hedduun akka jiru ni himama. Waraanni Bilisummaa Oromoo ajaja koo jala jiru kan jedhu humna mataasaa godina kana keessaatti akka qabu ibsee jira. Mootummaan hidhattoota kanneen irratti tarkaanfii fudhataa akka jiruu fi kan waamicha taasisee tole jedhanii dhufan immoo akka simataa jiru ibsee jira. Obbo Mirreessaanis kan ibsan waamicha mootummaa kana simachuun kanneen dhufaniif bakka leenjii qophaa'ee akka jiru ibsanii jiru. Sanaatiin ala kanneen hafan irratti mootummaan tarkaanfii fudhachuu itti fufaa jedhan. Ammayyuu garuu waamichi keenya itti fufeera kanaaf kan nagaa barbaadan gara qabsoo nagaatti deebi'uu qabu jechuun BBC'tti himaniiru.